Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Hordoftoota kiyya qaqqaalii, kabajamtoota, jaalatamtoota, yaa hawaasa khayrii jaalatu, yaa hawaasa khayrii hordofu, yaa hawaasa khayrii share godhu, yaa hawaasa khayriitti dalagu, Rabbi isin haa milkeessu, Rabbi gatii isinitti haa godhu, Rabbiin anaa fi isinillee fayyaadhaan nu haa qananiisu. Hanga addunyaa irra jirru qabeenyaanillee Rabbi nu haa qananiisu. Diiniin, iimaanaan, addunyaadhaan, beekumsaan, nagayaan, bilisummaadhaan waa hundaanuu Rabbi nu haa qananiisu. Bultii bareedduunis Rabbi nu haa qananiisu. Obboleen kiyya qaqqaalii. Ilmi namaa kuni xabiyaa uumaa ilma namaatirraa warra Rabbi rahmata godheef malee waan dhabe qofaaf hiraara. Fayyaan takkittiin ati qabdu tuni, fayyaan Rabbi nuu kanne tuni akka maallaqaan hin lakkaawamne beeyta. Maallaqaan hin madaalamtu. Akkami jechuun keen oolamu. Fayyaarra maallaqaa caalaa jechuun keen oolamu. Fayyaarra maallaqaa caala jechuun hin oolamu. Gariin namaa akkas jechuun isaatis hin oolamu. Obboleessa kiyya qaalii, obboleettii kiyya qaalii. Namni gu'aa dhukkubsate yoo mana qabaate mana gurgura. Yaalamuudhaaf jecha jechuudha. Makiinaa qabaatu ni gurgura. Ni liqeeffata. Namatti kadhata yoo dhabe illee. Fayyaa isaa sandeeffachuudhaaf jecha jechuudha. Rabbiin fayyaa tana nuu kanne, fayyaan tun kannaa Rabbiiti, yeroo fedhe fudhachuu danda'a. Dhiiroo naa feeti tana beeynaa laata. Ijji niimaa Rabbiiti, kannaa Rabbiiti, fudhachuu danda'a. Arrabni ittiin dubbannus, gurri ittiin dhageenyus, harki keenyaas, miilli keenyaas, qaamni guututti jechuudha. Ni'imaa tana beeynee Rabbiif haa galatoonfannu. وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. Rabbiin akkana jedha. Tola Rabbiin isinitti oole, ni'imaa isaa, qananii inni itti isin qananiise tana lakkoosoo lakkooytanii fixuu hin dandeessanii jedha. Dhugaa. Ijji takkittiin, ijji lamaan amma nuti ittiin laallu tuni osoo lakkooynee maallaqaan kafalaa osoo ja'ame kafaluu hin dandeenyu. Maallaqni addunyaarra jiru guututti isii tanan kafalu. Itti dabalee funyaan waa ittiin fuunfattu, arraba waa ittiin dhandhamtu, afaan ittiin waa hin nyaattu, gurra ittiin dhageessu, harka ittiin hojjettu, miila ittiin deemtu. Kana keessa waa hedduu jira, onnee jira, qalbii jira. Garaa kana keessa mee ilaali. Nyaattu nyaanni sirraa dalaga. Kaleen tee fayyaa qabdi, onneen tee fayyaa qabdi. Hoggaa nyaatte nyaanni sirraa dalaga. Mee fincaanuma kana, kanuma sirraa ba'u kana, sirraa ba'uu didee karaa biraatiin tuubba yoo sirraa baasan hangam takka maallaqa hangam takka kafalta. Amma bilaashitti dhayitee fincaantee deebita. Garaan taatus baati bilaashuma dhayitee deebita. Alhamdulillah jii. Rabbiif galata galchi. Sammuun tee maraatuun qabdu fayyaa qabdi. Alhamdulillah jii. Rabbiin nu qananiise, galanni isaaf haa ga'u. Rabbii keenyaaf galanni haa ga'u. Maallaqaaf qofa yaadin, fayya qabda. Mataan fayyaa si qaba, ijji tee fayya qabdi, gurri kee fayya qaba, afaan kee, arrabni kee, ilkeen tee fayya qabdi. Kana gad deebisi onneen tee, tiruun, kaleen, wanni qaama kana keessa jira egaa maal jeetiin siima, hundinuu fayya si qabdi. Miilli kee fayya qaba, harki kee fayya qaba, bobbaatee galta. Obboleessi kiyya, obboleettii tiyya qaalii. لئن شكرتم لأزيدنكم. Fayyaa Rabbi nuuf kanne tanatti haa galatoonfannu. Mee ilaali. Ilmoo yoo Rabbi sii kanne fayyaan sii dhalatte, fayyaa guutuu qabdi. Ilmoon teetu yoo dhukkubsatte hangam takka feeti maallaqa. Yoo haadha manaa taate yoo dhukkubsatte, yoo abbaa manaa taate yoo dhukkubsatte, mee ilaali. Yoo haadha tee taate, yoo abbaa kee taate hangam takka nama rakkifti dubbiin. Mee fayyaa Rabbi nuuf kanne tana laali. Arra namuu fayyaa Rabbi kanneef tanaan kan badii dalagu meeqaatamtu jira. Dhiichisee TikTok irraa dhiichisee, dubartiinis walliftee akka feete taate, bultii fa'aa ijaaranii dhiichisanii, wallisanii, sirbanii akka fedhan ta'an. Hoggaa dhukkubsatan, hoggaa fayyaan irraa fuudhamte, jara kana deebii ilaali duuba. Namni hoggaa fayyaa qabu hin beeku. Hoggaa irraa fuudhamte hiraara eegala, na gargaara, asiin na dhukkuba, du'aayii naa godha, akkana naa taha jira. Yeroo fayyaa qabnu Rabbi haa galatoonfannu. Gara Rabbi haa deebinu. Rabbi fayyaa nurraa hin fudhatini. Fayyaadhaan Rabbi nu haa qananiisu. Fayyaan tun maallaqa addunyaa guutuun hin bitamtu. Kannaa Rabbiiti. Alhamdulillaahi, ammallee fayyaa guutuun isin haa qananiisu. Ka dhukkubsatullee Rabbi haa fayyisu, ka dhukkubsatullee Rabbi haa fayyisu, ka dhukkubsatullee Rabbi haa fayyisu. Nutillee fayyaan nu haa qananiisu, nutillee fayyaa bareedduu nu haa qananiisu. Warra Islaamaa kan du'ellee jannata Rabbi haa kennuufi. Rabbiin addunyattillee nu haa gammachiisu, akhirattillee warra gammadu Rabbi nu haa godhu. Obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, bakka Rabbiin jaalatu ijja teenya waan Rabbiin jaalatuun haa laallu, gurra keenya waan Rabbiin jaalatuun haa dhageenyu, arraba keenya waan Rabbiin jaalatuun haa dubbannu, garaa keenya waan Rabbiin jaalatutti gata haa nyaannu, halaala haa nyaannu, halaala haa uffannu, khayrii haa hojjannu, gara Rabbii haa dhiyaannu, khayrii haa walii yaannu, hamtu walii yaaduu haa dhiifnu, wal xiqqeessuu haa dhiifnu, haa wal guddifnu, haa wal kabajnu. Rabbiin nu haa jaalatu, nurraa illee Rabbi haa jaalatu, dalagaa teenyallee Rabbi nurraa haa qeebalu. Yaa hawaasa qaqaalii, TikTok ati haa guddatu, Facebookni haa guddatu, YouTube haa guddatu jettee beekamtii barbaadu walii gaffiidu kana yeroo takka keessa gubachuu danda'a, yeroo xiqqoo keessatti yoo Rabbiin fedhe jechuudha. Beekamtiin Rabbi bira beekame, Rabbi bira beekame, khayriin beekame. Addunyaa irraa deemna, haa qophooynu, haa sinqeeffannu, khayrii haa dalagannu hin jaati. آمين آمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.